namoonni hedduun viidiyoo isaanii hojjetu. Garuu maaliif views hin arganne beektu? Sababni isaa salphaadha. Viidiyoo isaanii sirriitti hin editan. Yoo atiin viidiyoo kee keessatti waan hin barbaachifne hin balleessin namni hin ilaalu. Viidiyoo teessan akkamittiin akka bakka hin barbaachifne keessa kutan isin agarsiisa. Garuu dura peejii kana follow godha. Viidiyoo tanallee laayikii fi sheerii godha. Yaada keessanii koomenti jalatti naaf dhiisa. Alqabaa CapCut seentanii irraanii new viidiyoo ka jedhu kan amma gubbaa saree sana agarsiis kana irratti tuqtanii irraanii viidiyoo bakka amma hin barbaachifne keessa kutu feessanii viidiyoo sun gakkeewwataa viidiyoo sun gaffudhataa. Irra dhoofte akkanatti seessista. Irraanii bakka hin barbaachifne deemtee waan kanaanii waan qalloo adii kanaanii akkanatti hirkeettee akkan deemtee viidicha akkan irratti tuqtee irraanii bakka amma sala tanaa ta'amma split jettu taanam irra sarara sana agarsiistana split jettana irratti tuqtaa. Amma viidiyoon asitti ciramtee jirti jechuudha. Asitti kutamtee jirti. Ammallee bakki hin barbaachifne akkan dura deemtee bakka amma hin barbaachifne irra laalta ammallee split ka jedhu kan reefuu sanii irra dhooftaa. Irraanii suraja irra dhoofte akkanattiin viidiyoon hin barbaachifne akkanattiin walakka keessan nu dhufti jechuudha. Amma akkaataan isin agarsiisu kanatti viidiyoon tunini bakki hin barbaachifne jechuudha. Irraanii bakka amma delete jettu tajaajila tanaa irra dhooftaa. Bakka amma delete jettan tajaajila tanaa irra dhoofte akkanattiin viidiyoo taate bakki hin barbaachifne keessa kutaa jechuudha.